har'a gooftaan waa tokko nu barsiisa. Ameen. Humna nu keessa dhokatee jiru ni baasa. Ameen. Ameen jedhame. Dammaa fi dhadhaatu wal morke jedhan yeroo tokko maali silaa anatu mi'a atakkamitti mataa namaarra baatee teessee anaa olii jetteetti dammi gaafatte dhadhaadhaan. Dhadhaan deebistee maal jetteeni ani raafameeti jette. Maal jedheeti? Dhadhaa ta'ee calliseetuma dhadhaa ta'a. Maal taateeti? Aannaniin ilmamaa miti. Qoraafamni hin qoraafamaa. Okkoteen inu namaa itti haxxanaa. Hin haxxanama jenna warri kun. Hin haxxanamaa miti. Achiyoo aannani galchaniiti immoo maal godhan? Mee akka dhadhaa jedhame mataarra baatu jedhame nambaa jedhime ammallee ameen warri hamma ammaatti hanga ammaatti haalli sirraase qilleensi sirraase dhibeen sirraase mana waaqayyo keessatti rakkinni sirraase har'a dhadhaa taatanii baatu. Ameen. Warqiin beektumi warqiin eessaa ba'a? Biyyoo keessa miti. Namni amantii isaatiin cimaa ta'e haala rakkisaa keessa tare akkuma warqii san ta'a jechuudha. Ameen. Yesuus gooftaadha. Kanaaf haala rakkisaa keessa tartanii ta'uu danda'a. Karaa rakkisaa keessa dabartanii ta'uu danda'a. Rakkoowwan guguddaa argitanii ta'uu danda'a. Qormaata guguddaa dabartan ta'uu danda'a. Qormaanni sun hundi maaliifi warqii si godhuufi jedhimi. Ameen. Warqeen jirti? Warqee. Warqii taate bakka ishee akkuma maqaa kee. Ameen. Kanaaf warqiin biyya keessaa biyyeen hin qoffaramu miti. Achiyoo biyya moojii baati. Achiyoo warqiin hin miiccamti miti. Achiyoo gara mana faaya hojjetaniitii dhufa miti. Achiyoo ibidda keessa kaa'an. Achiyoo qaxaqaxanii achitti tumanii mimicciiraniit warqiin boodarreessa iddoo babbareedaa teesse kunu asfa iddoo mul'atu. Ameen. Waaqayyo iddoo mul'attan isin kaa'a. Iddoo diinni isin argutti. Ameen. Iddoo miqqanyaaf mortuun isin arganitti fuulduratti isin fida. Ameen. Gaara gubbaa ol isin baasa. Ameen. Mataa gubbaa ol isin baasa. Ameen. Warqiin tumamtee ibidda saniin qoramte amantaan kiristaanallee akkasuma. Ameen. Amantaan keenya qorameeti miti ibidda keessa tareet warqii ta'ee ba'a. Ameen. Warqii ta'ee yoo ba'u kana isinillee warqii mataatan jechuudha. Ameen. Waaqayyoo akkanatti gara araddaa bal'aatti isin baasa. Yesuus gooftaadha. Warqiin gurrarra kaawwamti, asirra kaawwamti, sirra iddoo mul'atutti kaawwamti, asirra kaawwamti, mormarra miti. Waaqayyoo humna isin keessa jiru har'a hin baasa. Ameen. Mee hin baa jedhaan ኢየሱስ ጎፍታ የዛሬው መልእክታችን የሚሆነው ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው። አሜን። በጣም እንድትጠቀሙ ስለምፈልግ የዚህ መልእክት ሐሳብ ሞር እንዳልጨናነቅ ስል ይገባችኋል። በጣም ኤክስፕረስ ማድረግ ማብራራት የምችለው በአማርኛ ስለሆነ በደንብ ስሙኝ። ኢየሱስ ጌታ ነው። አሜን ጀራ አፋን ከመዩ ጭቡን ቀቡ ኢየሱስ ጎፍታ አሜን። ጭቡን ቀቡ ዲማ ኢቲ ኦልቺኑፊ እኒ ጉዳን አፋን ቸሰን ዲማ ማሊፍ ኦልቻ ጅራ ኢቲ ወለረብሱፊ ሞ ኢቲ ኖል ከበጁ ዳፍ ሰገሌ ዋቀዮ በበሊሱ ዳፎተ ይገሩ ነኮርኙ ነምኒ ሞ ባየ ነረኪሳ ነንጂ በነም ጀሩ እንጃለዱ namni oromi fajibus mari fajibus rako qabe jechuudha. Kanaaf afaan nan jibbo so ta'in afaan hin danda'u namni jedhu jiraate garuu natti agarsiisu xiqqoo gara afaanitti afaan amaariffaan nageessumi afaan nageessumi isiniif galaami okay isiniif galaami naangalu namni jedhu አይገባኝም የሚል ካለ እንደምንም ሞክራለሁ ግን መልእክቴን በደንብ እንድትይዙ ስለምፈልግ ነው። ወር ኬኛ ወር ካና አካ ሳፉ ይሳጀሰ ጅራ በር ወጋሜቃ safu qabna safuna eddo qabdi eshi afaan indandeesu taadhaan indanda'u jedhe eshi rakkoon qabu Yesuus gooftaadha. Ameen. Ameen. Maalaati jaalattee Oromoo taate jaalattee Oromoo barte waaqayyo si uume miti. Kanaaf salfii tokko malee
harka keessan baastanii ani danda'u namni abbaa waan fedhe jechuu danda'a zaranyas jechuudha waan barbaade jechuu danda'a waa jedhu atiif waaqayyo wal beektumi mee wal beekna jedhaa bakka waaqayyoon si beekna dhimma ati dubbatteef dhimma afaan kan hin dandeenyeef kan nama kaan irratti yeroo balleessinaan dhibbatina na እንደንደው ጀዳን ተገርሲሳ እግዚአብሔር መዓዛቸውን ያወጣል አሜን እግዚአብሔር በሉስቲ መዓዛዬን በሉስቲ ያወጣል በሉስቲ ኢየሱስ ጌታ ነው መጽሐፍ ቅዱስ ሲናገር ሐዋርያው ቅዱስ ጳውሎስ ለቆሮንቶስ ክርስቲያኖች በጻፈው መልእክት ውስጥ እንደዚህ የሚል ቃል አለ በሚድኑቱና በሚጠፉቱ ዘንድ አሜን አሜን ወራ ፈየኒ ፊ ወራ በደን በሚድኑቱና በሚጠፉቱ ዘንድ እኛ ኑይ ለእግዚአብሔር የማን ማዕዛነን የክርስቶስ አሜን እስኪ እኔ በሉ እስቲ ለእግዚአብሔር በሉ የክርስቶስ ማዕዛነን በሉ አሜን ማልጀቹዳ ምን ማለት ነው እኔ ለእግዚአብሔር የክርስቶስ ማዕዛነን ማለት ክርስቶስ ራሱን ሕያውና ቅዱስ መስዋዕት አድርጎ የተወደደ መስዋዕትና ማዕዛ አድርጎ በእግዚአብሔር ፊት ራሱን አቀርቧል አሜን ስለማ ስለኛ እስቲ አናፍ ጀድሜ ስለኔ በሉ እስኪ ኢየሱስ ጌታ ነው ስለዚህ እግዚአብሔር ስለ ሰዎች ልጆች ሁሉ የተቀበለው ብቸኛ መስዋዕት ማን ነው ኢየሱስ ጀዳ አሜን ኢየሱስ ከናፍ እኛ በእግዚአብሔር ዘንድ የማን ማዕዛነን የክርስቶስ እስኪ የክርስቶስ ማዕዛነን በሉ ምን ማለት ነው እግዚአብሔር እናንተን የሚቀበለው ክርስቶስን በተቀበለው ልክ ነው አሜን አሜን ሜ ዋቀዮ ጀዳ አሜን አና ከኢላሉ ጀዳ አሜን እጀ ክርስቶስ ይላሉን ጀዳ አሜን ዋቀዮ ጀዳ አሜን አና ከን ጃለቱ ጀዳ አሜን ጃለለ ክርስቶስን ጃለቴን ጀዳ አሜን አሜን ጃለለ ክርስቶስ ጃለቴን ሲጃለቴ አሜን ሲ ክርስቶስ ገድ ሲንጃለቱ አንተን ከኢየሱስ አሳንሶ አይወድም አሜን አንዳንድ ጊዜ የእግዚአብሔርን ፍቅር ትልቅና ትንሽ እናደርገዋለን መካከለኛ እናደርገዋለን ሲኒፍ ገሌ ጃለለ ዋቀዮ ነማፍቀው የሮቶኮቶኮ ሐላ ሆጂ ከኘረት ዋን ሁንዴፈሜ ዋኑቲ ፈካቱፍ የሮ ዋን ጋሪ ወጀኔ ባየ ሲንጃለዳ ዋኑ እንጀሩ የሮሞ ዋጥቆ በለሲኔ አይ ጥቆ ጃለሊሳ ማለት ኢሚራቴራ ጀኔ ያና ፍቅሩ ቀንሰዋል ምናምን ጃለሊሳ ይራቴ ጀኔ ያና ለማተቆቆሙ ሲሉ ማዩ ዋን እንጃለን እንትፈካት አንዳንድን ሰው ደግሞ እግዚአብሔር ጭራሽ ማይወድ ነው ይመስላል እመኑኝ ዋቀዮ እግዚአብሔር ለሙስሊሙ ለጆቫው ለካቶሊኩም ለኦርቶዶክሱም ሃይማኖት ላለውም ለሌለውም እኩል ነው ፍቅሩ አሜን ምን አስቀና ማልቱ ስቀና ምን ማልቱ ሲናፍስም ይናፍቱ በገጃለተ ጀቱሙ ማለፍ ጃለተ ጀቱ ሜ በገጃለተ ጀዳጋ አመለ ሰረት በገጃለተ ጀዳመ ማይሳን ጃለተፍ ጃለል ሲፍቀቡ ንረታ እግዚአብሔር ባያምኑትን በወደደው ስለወደደ እናንተ ለእናንተ ያለው ፍቅር ይቀንሳል እስኪ አይቀንስም በሉ አሜን ሲሁን ዳንያን ና ኢየሱስ ጌታ ነው አሜን ሞገሶኛል ምሕረቱ ያቆመኝ ፍቅሩ ነው ቤቱ እድሜ ዘመኔን ብዘምር ይሄም ትንሽ ነው ለእግዚአብሔር ሞገሶኛል ምሕረቱ ያቆመኝ ፍቅሩ ነው ቤቱ እድሜ ዘመኔን ብዘምር ይሄም ትንሽ ነው ለእግዚአብሔር አሜን ጃለለ ሳቱ ሲዳበ አሜን ጃለሊሳ ኢሳኒን ሲናበ አሜን ጃለሊ ዋቀዮ ሲፍቀሙ ጃለለ ኡመተና ማንነፊ ለቀሙ ቂጤ ኢየሱስ ጎፍታና እግዚአብሔር ዓለምን እንዲሁ ምን ብሏል
ወዷል ነው የሚለው። ስለዚህ እግዚአብሔር ክርስቶስን በወደደው ልክ አንቺን ይወድሻል። አሜን። እግዚአብሔር ኢየሱስን በሚያየው ልክ ነው አንቺን የሚያየው። አሜን። ስለዚህ እኛ ለእግዚአብሔር የማን መዓዛዎች ነን? የክርስቶስ። እስኪ የክርስቶስ በሉ። የክርስቶስ። እኔ እኮ ፕራውድ እኮ ነው ማድረግ ያለብህ። ኢየሱስ ጌታ ነው። ኦፍቱሉማ ጀደማ ይሄ ትዕቢት ነው ይባላል። ይሄ አላ እንዲህ ነኝ ስትሉ ኩራት ትዕቢት ይባላል። ትዕቢት አይደል ይባላል? ትዕቢት ኦሮሚፋን ኦፍቱሉማ ጀደማም ኦፍቱሉማ ጀቹን ዋንተ ታቴ አኒ ከነ ተኤረ ጀቹ ቢቲ ኦፍቱሉማ ጀቹን እሺ ዋን እንቀብኒ ነንቀበ ጀቹ ኦፍቱሉማን አማቲ ዋቀዮ ኢጀ ክርስቶስ ላሉን ሲላል ኦፍቱሉማዳ ዋንታቴ ጀቹ አሜን ዋን ቀብዱ ነንቀበ ጀቹ ኦፍቱሉማ ሚት አሜን አሜን ጀዳ አፋንስ ታውደንዳ እኙማስ ታውደንዳ በየለፋ ከደረስ ታውደንዳ እኙማከ አፋንከ አዳከ ታውደንዳ ኦጂ ዋቀዮ ሲፍ ከና ዋቀዮ ሲፍ ከነ ሁንዳ ፕራውድ ጎቹን ኢቲን ቦኑን ኢቲን ኦፍ ሙልሱን ጩቡስ ሚት ኦፍቱሉማስ ሚት አሜን አሜን አኒ ከፍ ያለው እኙ ዳን ከፍ ያለው ዳጀደ የሆን ሲቲ ኦፍቱሉማ ሚት መቃቆ ጅጅሬ ሚት በርከስቲ ሚቲ አላሙዲን ሲንጀን ሲንጀር ወካን ወነማ ዱሬሰ ተኮሲ አኒ ከፍ ያለው ከና ዋንቲ ዋቀዮ ሲንጀር ዋን ዋቀዮ ይንቀብደ ሲንጀር ነንቀበ ጀቹን ኦፍቱሉማ ሚት አሜን አሜን አመንቲ ቀባችሁ ላይ አመንቲ ቀባችሁ ለጀዲሜ ነው ሲብረጁ ዋን ቀብዱ ጀዲሜ ነንቀበ ጀቹን ጀዲ ኦፍቱሉማ ሚት ጀዲ አመንቲ ቀባችሁ ለጀዲ ኢየሱስ ጎፍታረ ከናፍ ዋን ቀብደኒ አሜን ፕራውድ ጎዳ ዋን ጎፍታኒ ሲንጎደን አሜን አናማ ባይ ሙጫን ኩንጀራ ወራ ቶኮ ሚዲያ ረትሊ አከቲ ኒቁፈ ጀደ አኒ ከንቁፍ ነኝ አቆፉሪ ኢልማ ኢየሱስ አሜን አሜን ጀዳ ገዶ ሙተርሙ ኢልማ ባገዳ ኢየሱስ ጎፍታር ማን አቲውን ቁፍ ነልማ ኢየሱስ አቶ ፊቲና ማን አቲ ዋንኬ ወንዱበተን ወይኔ አሜን ዋን ዋቀዮ ሲጎደ ዋን ዋቀዮ ሲፍከል ዋን ቀብዱ ሰነ ነንቀባ አሜን አሜን ጀድ ቤንቴ ኦሮሞ ሮ ቶኮ ቀምሳ ኦሮሞ ቻለን ጀዳኒ ቶኮ ቤቱ ዋን ጭጭሞ ደይሳን ዱበተንሌ ዋይ ሰቦፊ ኡጋውፊ ከና ስሪት ኢፈቲ ባሰኒ ወረ ኪታብ ቁልቁሉ ቤኩ ጫለ ዱበቱ አማ ብሌሳ ከኛ አጫሉ ሞላልተን ኦሮሞ ሴና ከኛ ወሩሚኑ ኑመቱ ፊ መተመለ ኦዱ ይዩኑኑ ይጀድ አማት ዋን ቀብዱ ዋን ዋቀዮ ሲፍከነ ዩዱበቹ ነው ጀቴበር ቢየለፋ ከናፉ ነምኒ ሞርማ ከኔ ዱበተት አት ዋቀዮ አሜን ጃለለ ክርስቶስ ጃለተን ሲጃለተው ሲጁ ዱጋዳይ ይጀድ ኢንሸኪታ አከሚት ሰገሌ ዋቀዮ ከሲጀድ አመንቴ ፉደድ ዋቀዮ ገሲጀድ ሰገሌ ሰን እንደቻሳ ሰገሌ ሰን እንደቢሳ ሜ ተከተ ኤረ ጀዳሜ ተከተ ዋቀዮ ጀዳሜ ዋቀዮ ጃለለ ጀዳሜ ጎፍታ ኢየሱስ ጃለተን ጃለተ ጀዳ ከናፍ ማል ሰይጣን በሚጠፉትና በሚድኑት ዘንድ ለእግዚአብሔር የማን መዓዛ ነን አለ የክርስቶስ ዋቀዮን እጀ ክርስቶስ ኢላሉን ሲላላ አሜን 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 ባየነመን ቦንሶ አመኩት አናማ ወሶ አነታይ ዋን ሲቲ ታኑማ በረናን ወሶንገሌ ነጋ አሜን ባቀና ቁፍሴ ከጃለለ እጀ ክርስቶስ ዋቀዮ ሆነ ላለ አሜን ጃለለ ኢየሱስ ጃለተን ዋቀዮ አባንኮ ሆነ ነጃለተ ማለም በርባድ ማል በርባድ ጃለለ ዋቀዮ ጫላ ጃለለ ጅራ እንጅሩ የእግዚአብሔር ፍቅር አሜን ሁምን ከኑፍተው ጃለለ ዋቀዮ ኑፍ ቀቡድ አሜን ሜ ፈከኛ አፋማ ጃለለ ሳውሶ አመኑ ባኔ ጃለለ ዋቀዮ ኑፍ ቀቦሶ ይታመኑ ባኔ ወልዳ ዱፍና እንዴ ከሌዋ ሜካው ጀቻልቴ በር ነማ ኮመቻ ነማ አረብሳ ዋይ ነማ ሐሳ ጩቡ ነማ ሐሳ ዋን በዳ ነማ ሐሳቱማ ወልቴ ቢቲ አቺዮ ገልገለ ወደ ቢቱ ገረ ሰገሌ ዋቀዮ ጃለለ ዋቀዮ አመስነ ጃለተ ጀት ሚቲ አሜን አሜን ማላኒ ኪታብ ወሮቶ ኮቶ ማል ጀደ ኪታብ ማለዳ ምህረቱ ምንድነው ይል አዲስ ነው አሜን የሮ ሁንዱማ ጃለሊሳ አራሪሳ የሮውን ማሊራ አራዳ ፍሬሽ ጀዳ
Ameen. Fresh food ajajame mana nyata ama fresh የሆነ juice የታሚ fresh እና አጃጁሚ juice ያጃጀን fresh የሆነ አትክልት fresh የሆነ ምናምን እጅት ማለፊ ካንቶሬ ሲንዱኩብሱ ደንዳ አሜን waaqayyo jedhime nama sibira jiru yeroo hunduma jedhin guyyaa hunda jedhin araara haaraa siif qaba jedhin amen amma har'a siif dije borulle araara haaraa siif qaba iftaan ganamas araara haaraa siif qaba waggaa har'as araara ganama haaraa siif qaba amen kuno galata ke galata imyate uttaalu dhagaati ka qabdu amen Amen jedha amen. Waan ta'e waaqayyo dagate waan boru waaqayyo siif ilaala ati sin dagatin laalladhu amen. Humna kanuuf ta'e amma maqaasaa dha'uu ka dandeenye araara waaqayyo nuuf qabuun amen. Ayyaanni isaa nuuf baay'ateeti amen. Kanaaf waaqayyo humna nuuf kenna amen. Jaalalli isaa yeroo hunda humna nuuf kenna amen. Kanaaf waaqayyoon ija gooftaa Yesuus jaalate ija gooftaa Kiristoos Yesuus ilaaluun nu laale amen. Bammiidhuut isaan fayyanii fi isaan badaniitti yommuu ilaalamnu gara waaqayyootti waaqayyo ija Kiristoosii nu laala jedhe. Akkamitti isaan badaniitti mee maal jenna fooliin keenya kan akkamitti yoo jenne maal jedhamu isaan badaniif maal urgoofna jedhe du'a jedhime sirriitti du'a jedhime isaan fayyaniifoo jireenya jedhime Phaawulos jedhe bare isaan fayyaniif maal urgoofna jedhe mee sirri wayne akkana jettanii nallaalina banaat mee ani jedhi kaam isaan fayyaniif jedha sirri jireenya urgaa jedhame amen isaan badaniifoo maal du'a kuno galata ke galata kuno galata ke galata kuno ilillise galata kuno galata ke galata Dawitu sirbe kullabu kana isa galeti ber wa kandanu ta efedu farsa iba naza Avinisibi yamukangeti galanisi farsamu ganzavageti naftu murtirta kangalte kali kuno galata ke galata kuno galata ke galata kuno illise galata kuno galata ke galata amen Yesus gooftaadha. Jettanii amma ulfina isaaf kenna. Maaliif seetan? Inni foolii keessan jijjiireera. Ani amma afaan Amaariffaan barsiisuun barbaadee ture hafuurri qulqulluu dhufee afaan Oromoo natti galche. Amen. Maal homaa gochuu hin danda'u. Anam yeroo baay'ee maali jedhan kaameeraa maanii kootti koomentii dhufa. Maaliif barsiisaan keessan paastariin keessan neeppiidhaa yoo Oromoffate jedhan neeppi kunoo natti galche amma amen. Kanaaf natti salphateera baradhaa sirriitti afaan keessan gooftaan beekaadha bara amen. Yesuus gooftaadha. Akka uummanni isaa baratuuf barbaada jechuudha amen. Gooftaan afaan kamuu caalsisee mul'isuun barbaadu. Uummanni isaa afaan galuun garuu akka baratu barbaada amen. Kunoo galata kee galata. Kunoo galata kee galata. Kanaaf fooliin keessan jijjiirame amen. Isaan du'aniif maal urgoof du'a. Duuti hin urgaareen ajaamal. Argitanii yeroo tokko namoonni kaanituma lafumarraa sin jibban warroonni irra caalaa warroonni yoon jenne jechuudha. Kaanituma sin jibban maaliif na jibbanii jedhi du'a itti ajoofteeti shi amen jedhi ka amen jedhi kitaaba sin jedhe bar warroota du'aniif maal itti ajoofte urgoof du'a jettaan warroota fayyaniifoo namni immoo lafaa ka'ee sin jaalatammoo maaliif urgooftaniiti jireenya jedha Yesuus gooftaadha. Kanaaf
waaqayyo seenaa keessan yoo jijjiiru akkana taatan ameen warroota fayyaniif jireenya ameen warroota badaniif immoo maal du'a fooliin keessan jijjiirameera ameen mee jijjiirameera jedha ameen mee jijjiirameera jedha ameen kanaaf seexaan yoo sin argu yoo baay'ee finti ka maaliif namni seexaan itti jirus akkasuma yeroo baay'ee seenaa engada jirtuumi sanbata guddaa jaarsi to lubni Biraanu injirtu mee ganama hori jirtan jirtuumi lubni Biraanu abbaan saamii yookaan abbaan luba basaan barsiisanii miti waa tokko nu barsiisanina allee dabalee waa tokko isinitti dubbadheera saba Israa'el kana yommuu laaltan saba seenaa uummata Oromoo kana kee wajjin wal fakkaata haala dhufaatii kitaabuma qulqulluu yommuu dubbistan isaan waa'ee kallacha nutti himanii seera ba'uu keessatti kallacha akka godhatanii fi uummanni Oromoos sirna gadaa keessatti kallacha kan godhatame bokkuu kallacha ምናምን እና isaan wal qabata ani immoo ilaalchi kee yeroo baay'ee kitaaba qulqulluu keessatti yommuu laaltan sabni Israa'el fi sabni Oromoon kun immoo yommuu laaltan baay'inaan kitaaba qulqulluu wajjin wanti wal fakkeessu tokko jira maalidha inni sabni Israa'el Gibxii erga bu'ee booda baay'achuu jalqabe mee maal jedha mee baay'achuu jalqabe jedhame mee nusin baay'anna jedhame amma sabni kun erga baay'achuu jalqabe booda fara'oon laaleet maal jedhee jala hojjettoonni isaas isa jala jiranis hundi isaanii sabni kun 70 ta'ee dhufee biyya keenya garuu amma baay'achaa jira biyya lafaa kana guutaa jira maal haa goonu jennaan no baay'achuun qaban sabni kun jedhe maal haa goonu ree sabni kun akkam baay'anne tokkoffaa baay'annaan immoo waraanni nurratti ka'an numoo jedhaniit sodaatan waraanni ka'e humnaan baay'inaan waan nu caalaniif humna namaatiin maal gochuu qabna dhiphisuu qabna hojii itti baay'isuu qabna hoomworkii itti kennu qabna hojii mana sammuu namaa biizii gochuu qabna sammuun biizii taanaan abbaate haati warraa abbaa warraa wajjin ciistii dandeesse warri fuutanii na gargaartu kan warri rumtanii abbaa warraa qabdan inciisaa sammuun tole jedha mi'ama biyyi baduu edaa lafti kun baduu edaa yookaan immoo abbaa warraa kee ganama idaadhaan dhufanii hidhuu edaan osoo jedhame abbaate walirraa garagartee rafta miti kolfaayisi sireeyyuu adda baafachuu danda'e mee osumaa qabatanaanuu haadha jala ba'u yookaan dhokattee yookaan tokko siree jala akka sammuu isaanii qabachuu qabna seera saayinsiitiin immoo mulaaltan wal hormaata gochuudhaaf yookaan daa'ima gochuudhaaf sammuun abbaa warraas akkasumas ka haadha warraas maal ta'uu qaba firii ta'uu qaba dhiphinarraa bilisa ta'uu qaba jechuudha waaqayyo hafuura dhiphinaa biyya lafaa kanarraa haa dhawu ameen jedhame waaqayyo ummata kanarraa wanta isa dhiphisu nan cabsa jedheera Yesus gooftaadha ganamas ergaa koo miidiyaa irratti dubbadheera saba kanaaf waaqayyo yeroon itti ka'u yeroon amma ameen saba hamaa irraa cabsu ameen isaan fuuldura kan dhaabbate hamaa hafuura hamaa ameen namootatti fayyadama hafuurri sun namoota san kaasuu jalqabeera waaqayyo ameen jedhi ani dhugaan dubbadha non qabu garuu warroota du'aan ka'antu jira ameen warroota immoo hidhaadhaan sookkantu jira waaqayyo saba kanaaf kanan godha Yesus gooftaadha saba Israa'el kana yommuu ilaaltan akkuma saba Oromoo kana baay'inni isaa waan sodaatamuuf dhiphisuu qabna hojii manaatti baay'isuu qabna jedheet fara'oon guyyaadhaan wanta hojjetanirra dabalee kan guyyaa lamaa guyyaa tokkotti akka hojjetan cidii dura dhoqqee ittiin dhiitan namoota biraatu fida amma garuu warrumti dhoqqee dhiitan sun cidiillee akka guurratanii fidan godhe maal gochuudha kun jechuudha hojii manaa baay'isuudha jechuudha Itoophiyaa keessatti yommuu saba kana laaltu akkuma warra keenya tulama kana olaaltan amma takka marfeedhaan akka waliin horree bara darbe keessatti kulaasaa tar akka dhalle jechuudha maali akka baay'anne jechuudha maal laaltan kana keessaa isin jettanii waa'ee politikaa laalina isin politikaalii miti hojiin hafuura
saba eebbifamaadha isin ameen mee eebbifamaadhaan jedhime waaqayyo sanyii sirraa barbaada maaliif ati eebbifamaadha ameen ኢየሱስ ጌታ ነው ዋን eebbifamteef yaa mootummaa mana amantuu እሱ አይደለም አሁን የኔ ጥያቄ ati garuu eebbi waaqayyo sirra jira ameen ati baay'inaan biyya lafaa kana eebbaan guutaa ameen sayxaanni fi ergamtoonni seexaanaa garuu kana waan beekaniif akka waliin horreessi godhu waaqayyo hafuura kana haadhawu akkam baay'anne achi immoo Fara'oon beektu akka hojii isaanii yeroodhaan hin xumurre sammuu isaanii dhiphisuudhaaf hojii itti baay'ise isa lammaffaa hojii isaanii gooftaan waan humna isaanii ta'e mee waaqayyo humna kee jedhime ameen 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 jedhame mee waaqayyo humna kee jedhame inni humna kee yoo ta'e ameen wanta hin hojjetamu wanta hin danda'amu jette hin dandeessa ameen inni humna kee yoo ta'e namoonni guyyaadhaan ka hojjetan caala hojjettee tarta ameen argitanii guyyaadhaan badhoqqee qofa dhiitu cidii yoo fidan hojiin hir'achuu qaba miti hojiin itti baay'ate garuu isaan dhoqqee sanis dhiitanii ameen ameen jedha cidiis fidanii itti dhiitanii guyyaadhaan fixanii oolan ameen mee akkana jedha harka keessaa asiti akkana gootaan mallee kaasi harka lama kaasi indooman atillee kaasi harka lamaan sirriitti ኢየሱስ ጎፍታል አሜን ወንተ ፉንዱራ ከየ ዲኒ ኮ ካይ ጀዳ አሜን ወንተ ፉንዱራ ከየ ዲኒ ኮ ካይ ጉያ ተከት ጀዳ ሐረት ጀዳ ዲተ ጀዳ ኢራ ተረ ጀዳ አሜን አሜን ዋቀዩ ሆምኖ ወሲቶ ዲኒ ከ ሆጂ መና ባይሰ ሲቢራ ካይሰ ዲተ ቢራ ተርታ አሜን ሜ አሜን ጀዳካ አሜን ሁምና ዋንተ የፍ ጎፍታን ኢሳኒፍ ጉያቲ ወንተ ሆጀቹ ቀበን ሆጀቴ አሜን ሁጀቴ ነው ለጀዳ አሜን ሆንቱን እና ሙጀዳ አሜን ሆንቱ የሩክየም ፍም ጀዳ አሜን የሮ ሆጂ ጥቃ ሆጀተኒ ፊ የሮ ሆጂ ጉዳ ሆጀተኒ የሮ እቲ ፉዳት ጥቃ የሮ እቲ ፉዳት ጉዳ ደሞ ጥቃ ወልቂታ ጀዳ መቲ ዶቄ ቆፋ የሙ ኢታኒስ ጉዩመ ቶኮ እቲ ፉዳታ cidis vitani dhoqqees dhitanii guyyuma tokkotti fudhata ameen mee diina koo dhagaye jedhin hojii manaa barbaaddenaaf kennitus jedhin kee takkarran tartu jedhin ameen keessan takkarran tartu ameen takkittumaan hojjetamee bira tartaniirtan maqaa gooftaa Yesuusin mee bira tare jedha Yesuus gooftaadha saba Israa'el dhoqqee akkana hojii manaa itti baay'isan isa hojjetanii oolan achi booda akka hin dandeenye beeke Fara'oon achi sumaan godhe dhiira filadhaatee ajjeesaa jedhe dubartii Israa'el maal dhaltu dhiira deessu warroota deessisanitti narsi jechuudha akka amma narsitti maal godha jedhe dhiirri yommuu dhalatu filaatii maal godha jedhe ajjeesaa argitanii dhiira maaliif dhiirri honjiraanni dubartiin homaa gochuu dandeesse dubartiin wal hormaata gochuu dandeesse dhiirri honjiraan biyyi nagaa uummanni mirga isaa kabachiisa waraantee dubartiin qofi biyya bilisa baasti kanaaf dhiira saba kana immoo yommuu laaltan amma dhiirri keessaa jiifama bara barbaadamee keessaa wanti qoonni jettu Yesuus gooftaadha isa hamaa hafuura kana biyya kanarraa dhaheera ameen hin baay'anna ameen eebbi keenya biyyattii lafa kana hin uwwisa Itoophiyaa dhiisa Afrikaa hin uwwisa ani eebba biyya lafa kanaati jedha ameen waaqayyo nu ajjeesan ni baay'anna itamnullee ni jabaanna abdiin kutnu abdii qabna humni waaqayyooti humni aangoon waaqayyooti aangooni kanaaf jiraanne nutis kanaaf gooftaaf galannaa ta'u isaaf amma samuuna gadhiifama kun ameen Yesuus gooftaadha kanaaf waaqayyo humna isin keessa jiruun hojii manaa diinni isiniif kennu dabarsee akka ba'u godha ameen Yesuus gooftaadha kanaaf waaqayyoon humna isin keessa dhokate hin baasa ameen humni immoo callisee hin ba'u akkuma duratti isinitti himee dhadhaadhaan akkamitti ati mataarra baatee jettee hin dammi anatu mi'aa sila akkam jennaan aan dhiibbameeti jette
sabni dhiibbame ameen sabni dhugaan isaa dhokfame ameen waaqayyo gaara gubbaarra mul'isa mee mul'isa jedha ameen Yesuus gooftaadha kanaaf mataarra baatu isin ameen tullu gubbaarra taatanii mul'atu ameen akkanumaanii miti wisdom yookiin immoo maal jedhama xabab yookiin immoo afaan oromiffaan ogummaa jedhama ameen ogummaan akkamitti dhufaadha amma ogummaa jechuun humna yookaan immoo tooftaa rakkoo keessan ittiin furtan ameen ga'umsa rakkoo keessan ittiin furtan jechuudha ogummaa jechuun ጥበብ ማለት ቻሌንጆቻችሁና ችግሮቻችሁን ሶልቭ የምታደርጉበት በእናንተ ውስጥ ያለ ብቃት ማለት ነው አሜን ሶ ለምሳሌ ጥበበኛ የምትባለው ቁጭ ብለህ ስለ ጥበብ በማወቅ አይደለም ያን ያወቀውን ነገር ወደ ተግባር ቀይረህ አሜን ችግሮች ሲመጡ ችግርህን የምትፈታበት መንገድ ነው ጥበብ አሜን ጀዳም ወጉማ ጀቹ ረኮ ሲትዱፈሰና ከራቲ ፉርቱ ጀቹ አሜን ፉርቱ ረኮ ከየቲት አሜን ዋቀዩ ፉርቱ አረስኒፍ ከነ አሜን ፉርቱ ጅሬኛ ረኮ ከሰኒ አሜን ፉርቱ ከራ ከሰኒ ፉርቱ በየለፋ ገረረ የሙ ጅርተን ቻሌንጅ ሲንቆነሜቲን በንተኒ ተርተን ዋቀዩ ሲንፍ ከነ አሜን እንሞ ክርስቶስ ኢየሱስ አሜን እኒ ሲን ከሰ ጅረሜ እኒ ከሰ ጅረ ጀዳሜ ከናፍ ጀዳሜ ሶዳዱ ጀዳሜ በልበሊ በናማ ናፍ ከነሜ ረጀዲሜ አሜን አኒ በልበላ በናማ ማል ሲገደ ረጀ ማ በልበሊ በቃ በልበሊ በሪሱም አኒ በልበላ ጀደሚ ኢየሱስ ዋቀዮ በልበላ በናማ ናፍ ከነ ጀት በልበሊ ከሜዳ ኢየሱስ አሜን እኒ በልበላ በናማ ዳ ኢሳ ከዛኖ ሰንቱ ጅረኛ አርጋታ ኢሳ ከዛኖ ደምቱ አሜን አሜን ፈያ አርጋታ አሜን በልበሊ ሱሬኙና ኢየሱስ ሜ ኢየሱስ ጀራ አሜን በልበላ በናማ ጀቹን በልበላ ከናሚ ታባት በልበለም እኒ በልበሊ በናማ ጀደሙ አኒ በልበላ ሆሎታቲ ከጀዴ ወንጌል ዮሐንስ በቆና ሜከ ኩረት ሚቲ አኒ ከረ ማለት ይጀሪ ከረ ሆሎታቲ ከራም በናማን ኩን ከሪ በናማን ከሪ ሆሎታ ኩን ነኙ ዳሬ ኢየሱስ ኢሳ ከሳኖ ባቱ ሆገልቱ ሲምቦ ቀብዳሜ አሜን ጀዳሜ አንጎ ቀብዳሜ ሁምነ ቀብዳሜ ኦጉማ ቀብዳሜ ሜ በልበልሱ ናፍ ከነ ሜረ ጀዳጋ አኒ ጀዳጋ ክርስቶስነን ሴኔ ክርስቶስነን ባ አሜን ገረ ዋቀዮ ሴንተን ክርስቶስን ሴንተን ገረ አላስ ገረ በየለፋ ከነሶ ባተን ክርስቶስን ባተን ሜ አኒ ክርስቶስነን ገሌ ባጀ አሜን ፖሊስ ከገሉ ጀዳ ክርስቶስን ጀዳሜ በየለፋ ከነረስ ከሙላዱ ጀዳ ክርስቶስን ጀዳሜ በልበሊ ኮይሰ ጀዳሜ ከናፍ ጀዳሜ በልበሊ ከሙዩ ነቀቡ እንደንደው ጀዳ በልበሊ ጭማን ይሰ አሜን አሜን ጀዳሜ በልበሊ ኩን አርጊተኒ በልበላ ቶሎኒ ኬሳ ባንቆፍ በልበላ ቀጀሎኒ ኬሳ ባንቆፍ በልበላ ቁልቁሎኒ ኬሳ ገለኒ ፊ ባንቆፍ አሜን እስኒሞ ሆጂ ኢየሱስ እስኒን ሆጂ እስኒ ፎጀተን ቁልቁሉ ታተም ሞንታተን ሜታ ኤረ ጀዳጋ ሆጂ ኢየሱስ ፈኖራ ሲፍ ሆጀተን ቁልቁሎፍተ ምን ቁልቁሎፍ ቀጀላ ታተ ሞንታነ ከናፍ በልበል ሲገልቸሞ ሲንገልቹ ሲባሰሞ ሲንባስ ደሞኒሞ ኢንሰይናንቲ በልበል ትጩፈም አሜን ኢየሱስ ከሳ ሃማንተሩ እንደንደው አሜን አቲካ ቁልቁሉ ጎፍታ ከነ ከሳ ተሪዮ እንደስ በየለፋ ከነረ በልበል ሲዳቡ ጅራ በልበላ ቁልቁሎታ ከንተ አሜን ኢሳ ክርስቶስ ዱጋፊ ሶባ ከቤኩ ኢሳ ዋን ዱባነ ዋኖ ጀነ ቆፎ ዞንተን ኢሳ ኑ ከሳ ጅሩ ከንቤኩ ኢኒ ኑ ገልቼ ኑ ባስናን የኙ ሲዳበረ ሜ ሆምቱ ጀራ ከናፍ በልበል ሲኒፍ በነሜራ አሜን ጀዳ በልበላ ከነ ከሰባ አሜን አሜን ሚልካ ኢኒ ከሰንታ አይሮሰ ሜ ኢየሱስ ነን ቀባ ጀዳ አሜን ኢየሱስ ቀባቴ አከዋን ሆማን ቀብኔ ነመጨልሴቱ ምስኪነ ፈቃዱ ናርስ ወካ ኢሳፊን ገለጀቹ ነማ ዋቃ ነሚቲ ዋቀዩ ነማ ቁልቁሉ ጀዳሙዳ ከነጀቹ ሲራም አይገብ አሜን አሜን ጀድ ዶከን ጎፍታን አገለቱ ጎፍታ በካራ ወረ ጎፍታ በካራ ጎፍታን ሰሙሲከን አሜን ሄደ ጎፍታን አባንሲከን አሜን
waan qabdu nan qaba jedhi malee tuttaali booni ameen ta'uu godha saba keenya irra moo rakkoo akkanaa jira konfidensiin keessan ameen waan waaqayyo isiniif godhen haga xiggi ameen ameen jedha sudaa tokko malee waan waaqayyo isiniif kenneen ittiin boonuu qabdan ameen afaan waaqayyo isiniin kenneen qajeelummaa waaqayyo siif kenneen ati amma qajeelaadha usiin maalan beeka waaqa beeka akkamitti hin beekne yesuus siif du'e akkamitti qajeelan ta'an ati gaafa yesuus amante qajeelaa ta'uuf amante miti egaa amante moo inni qajeela sin godhu qulqullu sin godhu nam tokko amma yesuusin amanta nan amane qajeelaadha moo qajeelaa miti jennaan ani beeku kana jedhe akkamitti hin beekne yesuus yoo amantu amanamaadha barinni ameen namni anatti amane qajeelaa ta'a yoo jedhe qajeelaa sin godhu re beekumsa sammuu kana waaqayyo haa jijjiiru ameen na isin keessa humna adda ta'e tokko jira ameen mee humna adda ta'e tokko jira jedha ameen na keessa jedha ameen humna adda ta'e tokko jira jedha ameen egaa akka Phaawulos jedhe sanatti warra badaniif warra jiraniif waaqayyo fuulduratti nu maalidha foolii eenyu qabna jedhe Kiristoos ameen warra badaniif du'a warra jiraataniif warra jireenya urgoofna jedhe egaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 1 yommuu dubbisnu kitaaba lakkoofsa 1 jalqabdanii Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 1 ayyaaneffamuu Faasikaa guyyaa ja'an jiru Yesuus Bitaaniyaa iddoo Alaazaar ture dhaqee inni isa Yesuus warra du'an keessaa dammaqsee ture achitti irbaata qopheessaniif Maartaan in ergamti Alaazaar garuu warra isa wajjin madditti dhiyaatan keessaa tokko ture Maariyaam yommus urgooftuu dibata makaa hin qabne mee urgooftuu dibata makaa hin qabne jedhame inni isin keessa humni jiru sun urgooftuu dibata inni makaa hin qabnedha ameen wal makaa miti ameen urgooftuu dibata ameen wal makaa hin qabne dhadhaa warri gurguran beektuumi warri keenyan kwaan dhadhaa oriijinaala gurgurame ameen warruma magaalaatti characharu kanatti xiqqoo fidee muuzii itti dabala malee keenya safuudha ka dhadhaatti muuzii hin naqani miti oriijinaala elmatanii gurguratan achi fidee naggaadeen ka magaalaa kanatti dhadhaa itti naqte amma dibanni achi baadiyyaatti gurguramu dibata maalii jedhama jechuudha qulqulluu jedhame makaa hin qabne jedhame argitanii shiroollee haa ta'u maalii qamadiis xaafiis warri keenya baadiyyaatti qotee qulqulluu gurgura warri katamaa immoo irratti wannu itti naqa shaklaa itti naqa barbareetti kaanitti immoo jeessoo uumama kana itti naqee walitti buddeen jeessoo nu nyaachisa waaqayyo isin haalaalu magaalaa warra magaalaa kana isin immoo sirriitti qotaa galchaa warri amee warri baadiyyaa jirtan waaqayyo hojii harka keessanii haa eebbisu dibata yoo laaltan illee akkasuma dhadhaasan wal makaa fiddi Maariyaam garuu maal goota jedhe dibata isa wal makaa hin qabne ameen homaa wajji wal makaa miti ameen qulqulluudha ameen hidda biqiltuu gati jabeessa naardos jedhamu irraa kan hojjetame dibanni kun hidda biqiltuu maalirraa hojjetame naardos jedhamu irraa kan hojjetame akka walakkaa litirii kan ta'u fuuteen miila Yesuus lachuu dibde miila Yesuus lachuu maal goote dibde rifeensa mataa isheetiin haxoofte manichi immoo foolii urgooftuu sanaatiin ni guutame ameen manichi jedhame foolii urgooftuu sanaan in guutame jedhame dibanni qulqulluudha ameen waaqayyo waan qulqulluu ta'e isin keessa kaayere jechuudha ameen inni sun yommuu gara alaa ba'u isa foon keessan mo'ate isa nama alaa kana mo'ate isin keessaa ba'u kun foolii qulqulluu qaba ameen dibata wal makaan qabnedha ameen inni hafuura irraa ta'e waan qulqulluu isin keessaa hin ba'a ara ameen jedha inni nama keessaa fi nama alaa jedhamu jira foon keenya kun nama alaa jedhama inni keessaa hoo nama keessaa mee nama keessaa jedhame inni alaa sun dulloomaa hoo deemu inni keessaa maal ta'a deemu mee haaromfamaa jedhame የውጭው ሰውነታችን ለስለስ ያረጃል
የውጭው ምናችን እኒ ነምኒ አላኩን ማሎ ጎቻው ደም ድሎማ yommuu deemu አለ namni keessaa sun garuu guyyaa guyyaadhaan haaromfama አሜን namni keessaa sun ol ba'aa deemu አሜን isa dulloomaa deemu kana liqimsaa adeemu አሜን isatu qulqulluun አሜን foolii isaatu biyya lafaa kana guuta አሜን foolii isaatu biyya lafaa kana eebbisa አሜን kanaaf mee humni adda ta'e jedha አሜን dibanni adda ta'e jedha አሜን inni qulqulluu ta'e jedha አሜን wal makaa kan hin qabne jedha na keessa jira jedha mee na keessa jira jedha maqaa gooftaa Yesuusiin isa gubbaa kana mo'atee haa ba'u ameen fooliin isin keessa waaqayyo kaa'e haa ba'u yommuu inni ba'u warra badaniif maal urgooftu du'a warra jiraniifoo mee jireenya jedha ameen mee sirriitti jireenya jedha ameen Yesuus gooftaadha Maariyaam dhufteet dibata sana gooftaa Yesuus irratti cabsite ameen ameen miila isaa maal ofiitiin jedhe mataa ofiitiin rifeensa ofiitiin maal goote xaragdeerraa gogsite miila moo egar igattan booda maabbashaan hin jiraami isa miila keessan ittiin gogsite hin jiraami akkas goote jechuudha kabaja ofii eenyuudhaaf gooftaadhaaf mee gooftaadhaaf jedhame dubartiidhaaf rifeensi ishii maalidha jedha ulfina ishiiti jedhamiti ulfina ishii gooftaadhaaf gatte ulfina ishii gooftaadhaaf gatte ulfina ishii gooftaadhaaf kennite waaqayyo nama akkanaa nuuf godhu ameen qirro qarree babbareeddu atillee bareedina kee gooftaadhaaf ameen ameen jedhime atillee ogummaa kee gooftaadhaaf ameen ani bareedduudha bareedduudha Yesuus gooftaadha isin hunduu bareedaadha ameen isin hunduu miidhagdu bareeddu ameen bareedinni kun gooftaadhaaf wantaan uumaan fayyadu biyyuma nyaata jechuudha mee gooftaa ittiin kabajnee humna qabnu gooftaa ittiin tajaajillee humna qabnu ogummaa qabnu biyya lafaa kanarra saba keenya ummata keenya ittiin tajaajillee nama taru nuuf godhu ameen ameen jedhame eenyummaa ishii gatte jechuudha eenyummaa keessan isa alaa kana yoo gattan eenyummaa keessan inni keessaa hin baha ameen inni walma kan qabu walma ka jechuun maal jechuudha kee kan ta'e gimmaashni kee gimmaashni ka gooftaa ka ta'e jechuudha walma kaan sani ka miti yeroo tokko namni yoo waaqayyo waan guddaa ittiin hojjetu waan inni hojjetetti fakkaatetti anatu akkana kadhatee fi namittiin tun akkana taate ani inni koo yaadaan koo anatu shi fayyisee namni isin jedha tasaafanis ta'uu danda'a garuu callisiniitu moolaal waaqayyo walma kan qabu ameen ameen jedhi inni ofii jalqabee ofii fita jedhi mee nama si bira jiru namoota tokko beektu waaqayyo na gargaara isinin gargaara jedheera jetti haati kiyya yeroo durii jechuudha eessatti dhageessee honjeeruu hin beektu kitaabarra jira hin jiru waaqayyo gargaaraadha malee eenyumtu isan gargaaru ameen ameen jedha ameen እንደውም yeroo baay'ee waaqayyo yeroo isin dadhabdan hojjeta Phaawulos maal jedhe yommuu dadhabu yoo san ani maal jedha jabaadha jedhee miti Qorontos 12 miti yoo dadhabu ani maalidha jabaadha maaliif yoo inni gubbaa kee yookaan namummaan kee dadhabaa deemu gooftaan si keessa jabaa ta'aa deema ameen yommuu ati immoo nan danda'a jettu san waaqayyo callisee tuma si ilaala isa humna nama dadhabaa san keessa waaqayyo ilaala jechuudha isa of dhokfatee jechuudha haid godhee of dhoksee haga humni kee dhume abdii kutattee abdii isatti kennitutti abdii isarratti gattutti si eega jechuudha yoo ati abdii kee gooftaa gootoo inni kee hin dadhaba inni kan waaqayyo ta'e hin jalqabame yeroo san ati moo'ichaan galta yeroo san ati ameen milkaa'inaan baatee galta ameen Yesuus gooftaadha kanaaf isin yeroo hundumaayyuu waaqayyo isin keessa akka jiru dibata adda ta'e wal makaa hin qabne hojii adda ta'e isin keessa akka kaa'e beekuu qabdan ogummaa adda ta'e jedhime na keessa jira jedhame wal makaa jechuun gimmaasha ati gimmaasha gooftaan hojjetu fakkeenya isiniif haa kennu Abrahaam beektumi Abrahaam amanaadha in amana daa'imman godhattaa yommuu jedhan dulloomollee amane achi booda amaneeti egaa daa'imman godhatta jedhe rabbiin kun mee xiqqoon isa gargaara jedheet
eenyu Saaraa dhiisee eenyutti deeme? Argitanii waadaa Waaqayyo isiniif galee Waaqayyo gargaaruudhaan akka hojjetamu barbaadin abbaate akkuma waadaa galeetti inni hin hojjeta hundaame. Ara ameen jedhame. Tokko tokko beektu Waaqayyo waadaa isaaf gale sana galmaan ga'uudhaaf inni immoo ka'eetu waan ofii hojjeta. Waluma kan godhin jedhin nama si bira jiru. Inni akkuma jalqabeen jedhin hin xumura jedhimme waluma kaasaa qaallaachu waluma kaataa argu waluma kan godhina. Abrahaam Waaqayyo waadaa galeef daa'imman godhatta sanyii kee nan baay'isa gosa kee nan baay'isa akka cirracha bishaanii hin baay'ata jedheen. Amani Abrahaam akka cirracha bishaanii ta'uudhaaf garuu xiqqoon gargaara jedheet jarjaree gara eenyutti deeme? Gara Aggaar. Walakkaa amanaadha walakkaa immoo kan ofiitti dabalate maal ta'e jechuudha? Wal makaa jedhame. Wal makaan ta'u jedhame kana booda. Waaqayyooti amanee ka jalqabe jedhin isumatti amanee tan xumura jedhame. Ameen. Wal makaa asfalgim. Ani yaalku amaanyi nኝ moo gowwaadha kalee Yesus gooftaadha. Kanaaf dibanni isin keessa jiru hin baame inni keessa kan wal makaa hin qabne Waaqayyo isin keessaa hin baasa. Yeroo san jedhe manni sun Maariyaam shittoo sana xarmusii sana yommuu cabsitu dibanni xarmusii san keessa jiru maal ta'e? Hin bahe fooliin isaa manicha maal ta'e jedha? Laala fooliin dibatichaa maaliif mana hin guunne yeroo Maariyaam seentu xarmusiin isa qabatee jira miti? Kanaaf xarmusii keessaan taree shittoon hin urgaa. Kanaaf dibata keessan ukkaamsee waan qabe keessa Waaqayyo har'a hin baasa. Yeroo san urgaan keessan fooliin keessan biyya lafaa kana hin guuta. Dibata keessan akka hin baane ukkaamsee ka qabe san har'a cabseera. Mana keessanitti jireenyi hin urgaa. Fooliin jireenya hin urgaa. Ameen. Biizinasii keessaniif fooliin amma hin urgaa. Ameen. Fayyaa keessaniif fayyaa namootaaf fayyaa maatii keessaniif fooliin keessan amma mana keessan hin guuta. Fooliin jireenyaa mana keessan hin guuta. Fooliin fayyinaa mana keessan hin guuta. Yesus gooftaadha. Kanaaf inni xarmusiin sun yommuu cabu fooliin as keessa jiru bahe har'a foolii keessan ukkaamsee akka qabe cabe jedhame. Mee cabe jedhame. Mee foolii koo jedhame. Akkam baane jedhame. Naannoo kiyya akkam guunne jedhame. Mana koo akkam guunne jedhame. Iddoo hojii koo akkam mul'anne jedhame. Ummata kootti akkam mul'anne jedhame. Kan qabe jedhame. Cabe jedhame. Ameen. Faayinaansii ta'uu danda'a tokko tokko qabeera foolii keessan akkam baane. Maaliin nigdiin naan taane jireenyi naan taane gaa'elli naan taane wantoonni akkana naan taane maqaa gooftaa Yesuus inni cabe. Inni qabee dibanni keessan wal makaa hin qabne akka hin baane godhe har'a cabeera. Humni adda ta'e isin keessaa haa ba'u. Ameen. Ol jedhaami jedhamtu taaqallaachuu bidiruun nu hojjetu maal qabdi of keessa? Kan nyaatamus kan nyaatus midhaanis wantoota sanyii hunda qaban hunda maal godhe achi keessa? Miti boofni hin jira moo hin jiru? Allaattiin hin jirti moo hin jirti? Kurupheen hin jirti moo hin jirti? Bineensi yoo qeerrensi yoo waldaan illee akkanuma namoota ameen humna hojii guguddaa hojjetu ka qaban hin jiran namoonni dadhaboon hin jiran namoonni amalli isaanii gaarii ta'ee jira namoonni badaan hin jira. Waldaan kana hunda walitti qabdee humna deemu qabaachuu qabdi. Ameen. Ameen jedha. Wanti xiqqoodhaan fagoo laallaa fakkii guddaa osoo qabnu fakkii xiqqoo irratti fookas hin godhina. Waaqayyo hojii nuun hojjetu qaba. Ameen. Inde Phexrosiif Yihudaa ani baay'ee nama kanumaayyuu yommuu dubbistan kitaaba kana Yihudaan maaliif shittoon kun cabe hin jenne? Maaliif waggaa 3 guutuu Yesuus hojjetee Yihudaan hin hata turedha. Inada Phexros kanuma osoo beeku wajjin jiraata. Yihudaan Yesuusis kan osoo beeku wajjin jiraata. Hundi keessan osoo banamtan akka kitaabaatti rakkoo dhuunfaa mataadhaan qabdu. Waaqayyo araara isaatiin nuuf dhokseete. Ameen. Siif ka dhokate isaaf ka dhokate inni anaaf mirga dubbachuus wanta isin galchine keessan galina. Adara.
ergaa takka qofan isinitti himamu. Kaleessa modeen gadda galgala kitaaba qulqulluu yommuu dubbisu seera ba'uu keessatti Museen yommuu boo seera ba'uu boqonnaa lama booda ishii namitti dubartii eenyu fuudhe? Itoophiyaadhaa fuudhemi? Itoophiyaadhaa fuudheeti waggaa 40 guutuu karaa Gibxii irraa baanii gara Kana'aan deemaa turan. Waggaa meeqa? Mee waggaa 40 jedha? Waggaa 40 guutuu Museen saba Israa'el kan hin taane dhalattuu eenyu? Itoophiyaa kan taate fuudhe waggaa 40. Seerri Musee immoo hin dhogga. Dhalattuu Israa'elin heerumuu qabu jedhee dhogga. Museen garuu Israa'elin ala fuudhe. Saba biraa fuudhe. Rakkoo san qabatanii jiran sabni Israa'el Maaraamii fi eenyudha? Aroonii fi Maaraam qabatanii qooye. Museen gaaf tokko nu rakkisu dadhabiinsa isaa kanatti himna. Rakkoo isa fuudhe sana. Mucayyoo tana fuudheera rakkoo kana baasnee itti mul'isna yaafsan mata afaan qabata jedhanii waggaa 40 dadhabbiinsa Musee garaa keessa qabatanii wajjumaan deeman garuu hin barbaachisu abaatee gati tuu jedhame dhugaan barbaachisu. Ani laal Waaqayyo garaa qulqulluun af kenne kufeen beeku badeen beeku miidhamees hin beeku namni sina dursee na miidhee hin beeku maaliif jedhan kana keessa homaan qabu'an dhiiseen tara kana sirriitti irratti jabaadhaa hojjedha. Waliif dhiifama wal hammachuu wal qabu wal gargaaru walirra taruu kana baradhaa. Waggaa 40 booda Waaqayyoon Museetti dubbachuu jalqabe. Eenyutti dubbachuu jalqabe? Musee jedhaan. Amma mannoo daanyeen kiiboordii taphataa allee Waaqayyoon amma daanyeetti dhufee daanyee bakka mistira hunda keessan itti himnaan hinde ani waggaa meeqa guutuu lallabaa waldaa kana hundeessee hinde makiinaa gurguree kiraa manaa kafalee waan nyaadhu dhabee waldaa kana dhaabee inni na duuba dhufee akkamitti Waaqayyotti dubbata jedhee mee maaltu si galche jedha? Maaltu na galche waan fedhe Waaqayyo sirraa dhangalaasu. Ameen jedhe dibata wal makaan qabne sirraa dhangalaasu. Bakka maaltu na galchan? Musee dibanni sun Waaqayyotti dubbachuu jalqabu Arooniif Maaraam maal jedha? Waaqayyo Arooniif eenyuuf Musee qofatti dubbata nutti hin dubbatu nu waamne jetteetti kaate ka Maaraamii fi wannoon Aroon. Injirti dadammaqsituu jechuudha akka reewul kana kamiinuyyuu mana Waaqayyoo keessatti saamee namarratti hin kakaasina. Yesus akaal naat beeta Kiristiyaan qaama eenyuti? Qaama Kiristoos namarratti hin kakaasina waldaa keessatti adaraa keessatti qaama Kiristoos diigaa jirtu. Kanaaf namni qaama Kiristoos diigu immoo isa Waaqayyo maal godha jedhe? Hin diiga. Kanaaf of eeggannoo godha. Maaraamni akkanatti didiiguuf deema. Waaqayyo dhufeetti maaltu si galche lamsiidhaan rukkute jedha Aroonii fi Maaraam. Kanaaf isin Waaqayyoodhaaf poolisiin taatan dhugaa baatuudha jedhame. Dhugaa baatu sagalee Waaqayyoo lallabda. Amma fakkeenyaaf ani sagalee Waaqayyoo isin barsiiseemi ittiin jiraachuu dhabuu dhimma eenyuti? Dhimma kee. Isa amma si barsiisee kana ittiin jiraachuu dhabuu dhimma kee. Ittiin rakkachuu ittiin rakkinaa ba'us dhimma keeti. Ani garuu maal godheera? Dhugaa siif baheera sitti meera jechuudha. Waaqayyo gooftaan guddaadha. Ameen. Kanaaf hojii mana Waaqayyoo keessatti dadhabaa jabaan qabaa. Jabaan dadhabaa qabaa. Dadhabaan jabaa irratti hirkachaa. Jabaan immoo dadhabaa hirkisaa kan itti deemudha. Ameen. As biyya lafaa kanarra kan jiraatan waa lamaafan jiraadha jedheen amanaan. Waa lama. Biyya lafaa kanarra tokko kennaa Waaqayyo naaf kenneen hojjechuuf lammaffaa Waaqayyo namoota kennaa kenneeniif immoo ana hojjechuudha. Nan hojjetama jedhame nan hojjedha jedhame dhimma lamaaf as jirtan yookaan hojii hojjettan qabdan yookaan immoo isin hojjetamtanii hin dhumne jechuudha. Isiniif gale yookaan hojjetamte hin dhumne yookaan immoo hojjette hin fixne dhimma lama kana booda hojjetamee yommuu hin dhume hojjedhees yommuu fida har'a galgala naa fudhatu. Maalan godha maaltu batalee Itoophiyaa tana maaltu narraa hafaanis maaltu narraa hafame? Cikiin tirrikii kun waan dhageenyu kun gurra nu adooche maaltu sirraa hafa osoo deemte gara Waaqayyo
garuu hojii qabda taana hin deemtu ameen ameen jedhe yookaan hin hojjetamta yookaan hin hojjetta waan lamaaf biyya lafaa kanarra teessa kanaaf yoo hojjetamtu hin dhukkuba miti mataa murtan argitanii kan murtan qaagootan maqasiidhaan akaakayyuun dura oonamuru akkana jalaa jedhe akkana na godha kaana godha akkana godha amma yommuu mura hin dhukkubu yommuu qirxii isinii baasan asiin sondosiidha xarroo godha hin dhukkubu maal hojjechaa jirta yeroo san maal ta'aa jira mee hojjetamaan jira jedhame tiniif galee waldaa keessatti galee waaqayyo yoo dhufu si dhukkuba miti kun ana dubbachuu fi jettame yoo tokko yoo baratu jettee beektu miti kun anaaf jette itti saalfatta itti kana jette maa yeroo san hojjetamaa jirta ame እና ደስ ሲንጀችሁ ቀበ ገማችሁ መደሰት አለባችሁ miti yeroo hojjetamtu amma siin sondosiin hoositu kumaal godha siin dhukkuba jechuudha siniif galee asitti hojjechuu fi hojjetamuudhaaf dhufu naame waaqayyo sinaa hojjetu isin hojjete immoo nama hojii waaqayyo hojjetu sinaa godhu maqaa gooftaa Yesuusiin eebbifama